deemtanii maan barbaaddanii kaa maal godhu? Mee ana natti niin intalan nana. Ati immoo siruma natti iyyitaa as deebitee anaa giraa na jedhe mannuu nama qa'eef hin jirre fakkaata. Ani maalan godha giiftii too gubadhe ishii faana. Amma odoon dhaqees ishii jetteen galtoma ciqciqii ishii natti as baasti asittuu silaa nyaq nyaq jette argite anaa maaluma godhettame intala too. Maal godhu ree abbaa silaa manatti ol gale manni mana namaa fakkaatu hin qorraa. Lakkaa isheetu mana nutti ho'isa. Reefan arge ani nama yoo jiran irra yoo namarraa fagaatan nama waan nama argu an jedha san amma akkuma ta'e taati nama kadhadhaati deemati nu sossobaa galchaa malee maalan godhna. Mee kaawoo ishii jedhe kahetanii abbaa caalii tokko bira dhaqee too mee dhaqa kaa waan jedhan hin beeku amma gabaa narra dhaabde achittis gabaa ishii yoomillee narraa dhumu silaa hin beekta. Maal godhu ree abbaa isa zim jedhaa sinuma balleechaa qaba silaa zim jedhaati balleessaa keessan baraati zim jedhaati akka ishiin galtu godha. Mee haa ta'u deemee tallaalaa qoy kaa abbaa caalii san bira. Haa ta'u ishee abbaa kamee akkasuma godhaa maaloo uuyi maaloo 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 wadhumti tiyyatu nu dhuma naa galte maaluman godha maaloo ani yoon nyaadhe natti hin goru yoon dhuge natti hin goru yoon uffadhe uuyi ani maaluman godha odoo harmeen too naa galte waan akkanatti natti qorre waan fuudhee dhabu wallaala silaan uyi ayii Ee abbaa caalii akkam jirtu fayyaa keechanii jirtuu jirtuu nagumaayii fayyumaa nagumaa nagumaa yaa abbaa balaachoo akkam jirra jirra abbaa caalii naguma keechanii naguma naguma beetasabni hunduu naguma naguma maaloo abbaa caalii koorra waa rakkadheen ganama kanaan gara kee dhufe Maali abbaa balaachoo maal rakkatte waan rakkina nu haa oolchu kaayi maal tiraree rakkina waan wal oolchinu yoo jiraate wal oolchina rakkoon qabu. Maaloo yaa abbaa caalii kun akkanumatti dubartiin tokko na rakkistee manaa deemte micoon takka mana irti taayi kahidhuma na dhoowwite akkanumatti mee maalan godhamee kaanetanii warra ishii deemnee waanuma ishiin jettu ishettee naa galte laalla jedheetan. Ammoo abbaa caalii moo abbaa balaachoo koo maal immoo maal irratti wal loltan moo abbaa caalii koo dubartiin bara kanaa waan namni reen hin dhageechuun beektaa dubbii ishii qeenxedha waan ittiin nama uran hin dhabanii maal godhu Hayyoo abbaa balaachoo dubartii bara kanaa akka amalaatti qabachuudha malee dubartiin hoo dhabamte manni si jalaa jiga. Gooftaa koo atumti gejjettee jalumaa buluudha. Dubartiin hoo xinnuma mana dhabamte manni hin jiga argite haalli jireenya manatti wal galuun nama dhibaa. Maa akkana taataatis amma kanaan booda daa'ima ta'uuf immoo maali kaa ilmoo teechan of jalatti hin laaltanii? Moo abbaa caalii bee waanuman godhun dhabee galgalli ciqciqii ganamni ciqciqii guyyaan ciqciqii kanumaa dheeta yaa abbaa caalii koo. Haa ta'u kaamee deemne ilaalle hoo ishii nuu jette deemne waan jettu ilaalla haa ta'u haa ta'u ishii. Hayi ka'immee kaa deemne ilaalla mee waanumatti. Oo eenyudha? Mee yaa gurbayoo. Yaa gurbayoo aftaamu. Oo imma. Balbala bani mee eenyutu ala jira? Oo aftaamu akkam fayyuma keeti nagumaa jirtu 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 yaa abbaa balaachuu akkam jirtu nooraa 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 akkam mee abbee jira jira ee jira akkam akkam fayyuma nagaa nagaa nagaa. Nooraa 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 oo echaarra nu yaaddattan nooraa nooraa ganumaan akka fayyama jirtu naguma abbaa hiduu akka fayyaa keessanii nagaa nagaa jirtu jirtu nooraa akkanuma irrif irrif jedhaa ka taa'ame akkanuma taa'a maaloo yaa abbaa mee yaa abbaa haayiluu bee waanuma tokko isinitti himachuu dhufne har'a maal immoo maaltu badee maaltu ta'e maaloo yaa abbaa haayiluu Namni duruu wal lola, yoo wal loles araaramuun anuma jiru. Mana tokko keessatti jabanaaf siniin walitti bu'a namaa fi nama dhiisati. Kunoo abbaan balaachoo haati balaachoo deemtee natti meetu manisumaa jennee dhufne yaa abbaa Haayiluu koo. Ayii yaa abbaa caalii maal seete beektaa? Quufatu isaaniin taphata. Innis akka daa'imaa ta'ee ishiinis akka daa'imaa ani isaan lachuu anaaf qixxeedha. Garuu yoo ishiin boochee natti himattu waan hin fakkaanne waan hojjetamuu hin malle ture. Maali garuu akkanatti? Moo abbaa Hayiluu maal goona ree maal goona? Akkuma teetti mee haa galtu amma an ta'e ta'e anuma boodaa of deebisanii sirreechuu wayya. Haa ta'u kaa yaa abbaa Caalii erga jettee mee isuma gaafanna balleechaa isaa maali? Abbaa Balaachoo maaluma mee ani akka daa'imaa kana si godhee ganamas galgalas si nyachiisee bara kana jireenyuu bakka nama rukutetti uleedhaan nama rukutuu xaartu. Ani waanuman godhun dhabe. Ciqciquman natti baay'ate. Ganamni ciqciqii, galgalli ciqciqii, guyyaan ciqciqii. Kanumarraa nan ka'e baqqaa nagaa dhabna mana keessaa waan isaan beekanii. Micoon mana jirtuu gidduu keenyatti saqqaqxe. Akka ciqciqii sinirraa dhaabbatu, maxaxxii qannasuu, jireenya hassaabuu, maal inni gamas gamanattis ati akka daa'imaa akka dargaggeessaa tolu ati bara amma jaarsa intalli keessanuu heeruma geeche hamma omitti dhugiitii dhugiitii jetta. Ani gooftaa koo ani galuu haa galtu garuu isaa dhugaan jedha jireenyi keetti gad jedhe. Maali micoon hin boochi jireenya jireenya dhabe jetti malkii malkiin dhabetti bakka waanuma ishiin jettee natti himattu ilaali ani akka abbaa tokkootti fudhachuun dadhabe. Yaa abbaa balaachoof sirreechuun waanuma gaariidha. Dubartiidha bara kanaan mana namaa qabdu hin beektu. Yoo dubartiin si jalaa gabbaate mana keetu jiga. Yoo dubartiin gabbaate mana tiikkama. Kana hunda jechaa beekuu diddeeti. Amma mee gali jennee sossobne yoo an galtu ta'e ishi yoo jette haa galtu ati garuu of sirreechi sitti meen jiraan. Maali bee amma ani gadi ba'ees warruma du'aa kana dhaqee achittis waanuma tokkoon qammasee gale manatti seexana abidda qabsiisti achi sooranne achittis abidda qabsiisti hani maalan godha bee nagaa ishiidhuma dhabe naman naa hubachuu de. Wanti godhan hunduu sirriitti ta'uu qaba. Dhugiitiin likkii, dubbiin likkii, nyaachuun likkii, taphachuun likkii qaba. Har'as borus ganamas galgalas yoo sakkaranii galanii bu'aa maal qaba ree yaa abbaa balaachoo kootis. Dhugaa jetta yaa abbaa Iluu waanuma jiru kuni dubartii faaran qabachuun maali? Yeroo tokko machaa'uun dhiirranuma jiru har'as borus garuu sirrii miti dhuguma jette yaa abbaa lakki yaa abbaa balaachoo koo abbaa Caalii dhugaa siin jedhaanii micoonoo natti mattu micoon tooyoo natti mattu ani lafee kiyyan na cabe. Ishii ilaalee minaan nyaadhee natti goruu dadhabe. Maal yoo jette nan kaadha garuu naan darbotti nan dadhaba omaan argotti nan dadhaba omaa bu'aan argadhutti. Ijoolletti na tukaata, horiitti na tukaata, manatti na tukaata. Kana hunda maalan godhettee boochi. Ani maal akkan dubbadhu hin beeku. Mee ishuma finneetti waanuma ishiin jettu waliin laalla. Haa ta'u haa ta'u mee sinis kaaya abbaa Hayiluu kooyu adaraa isiniin jenna ammoo ishiinis yoo dhufte jajjabeessaa tii akka galtu akkanumatti godhaa malee adaraa isiniin jedha abbaa. Mee waanuma ishiin jettu ishuma beeka. Ishiirraas isarraas dhageenyeeti bakka jirutti dubbicha bakka jirutti mura. Haa ta'u ishii haa ta'u abbaa Caalii haa ta'u abbaa Hayiluu haa ta'u abbaa Balaachoo adaraati zimuma jedhe balleechaa kee beekiti zim jedha adaraa. Haa ta'u ishii abbaa Caalii haa ta'u. Waanuma hundaafuu dhiisaa mee rakkoon qabu hunduu.